نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، وغير تقى يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس والطبيب أليل. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة فاغفر لي فإنك غافر الذنب العظام. جالوان كي يك إسلاما خطبات يتأرنتنا أدو نمني براغودي أكاني نغمچست غرو أكما كدبر ولين جنة يو بشان هنجران تيمم غونا ولين جنة الراس أكسيتيتي متدورين خطبات جالوان كي يك إسلاما النفاق نفاق ما تجچرت ديمتي ربي النفاق غدا في تكا إسات الراهو ربي نها برارون إسنينجا غبا كينيا أكبر چتي كيسا كينيا سندرن ها بريچو غبا كينيا في دلغا تينيا إمو غاري ربي ها غدو إخلاصا في اتباع في صدقي في استقامة ربي نها كنو غبرن إسا فلدرت الدنيا في آخرت ربي نونك أني سنين إسنينجا ركوبا أبان أدوهم بين نمك أبو ركوبا سني راها سوينا أبليين كي إسلاما يو أبا إسك أبي والله الذي لا إله غيره آخرا درا جرو دنيا تنكيستي جرو سلبنا إكينيا جرو فكتو أكجراتو جرو إسك ركوبا إسك ودوني سنينجا نفاق جتشون علماء رحمة الله عليهم رحمة واسعة أكا أفانتي هو المسلك بين الطريقتين فكينيا يرو إبسن فكينيا أجائبات إبسن أما أنت ندلدلو مكينيا تكاكنا يولال تبر أسين سنتيتي دي أچين بهو دندس يو أسين سنتيس أسين سيباسا كرا لچو تونو نما باسا موكم أما اسمال جان جالو وانكي يك إسلاما نمني نفاقا كوني يو كانو منافقني كوني أكا بولا وكالليتي جان يو بولا وكاللي لالتن جالو وانكي يك إسلاما قبان إسا بولا garuu isin asin seenteetiti achiin si jalaa baati bar biyyeedhaami garuu isin bol akkanaa jaan inni kuni gaarii garsiisa garuu hamtuu qoma keessatti dhokeeffataan isin hin ja'a nama saalihaa fakkaata garuu nama hama mudawwara maa hin uffannee imaamata maa hin maranneen isin hin ja'a akka istilaahatti akka shari'aa islaamatti ammoo Haafiz Ibn Rajab Alhambaliin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a nama islaaminaa mul'isee munaafiqummaa yookaa kufrii dhoysatu inni kun munaafiqaa jee obboleeyyan kiyya ka islaamaa Huzeyfata ibn al-Yamaan alayhimaa min Allaahi ridwaan man nifaaq jaaniin nifaaqni kun maalii jennaani wal hadiithu rawaahu al-haafiz ibnu Abi Shaybaa fi musannafi rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a alladhii yasifu al-islaam walaa ya'malu bihi je isa islaaminaa ibsuu garuu ka itti hin dalaynee je obboleeyyan kiyya ka islaamaa munaafiqa jechuun nama islaamummaa ibsu garuu waan ibse san itti kan hojjanne Abdillaahi ibni Umar radiyallaahu anhumaa wal hadiithu rawaahu al-imaamu al-Bukhaariyyu fi sahiihi rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a bira dhufaniititi waa ja'aniin nutiin kun yeroo dura taa'oota keenya bira dheynu waan isaan nurraa dhagayuu fadhan isaaniin jennaa isin bar dura taa'oota gaariidhaa bar laal waan akkanaa gootanii bar biyyaan jennaanii Yeroo achirraa baane ammoo kanamu Korneel Zallaqaa moo maal dalage gaarii jennaanii jennaan, gaafa Rasuulaa keessatti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam munaafiqa ka jennuun nama kanaa jeen. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroo si bira jiru habiibii, yeroo si biraa gabbahe ammoo Korneel Zallaqaa unnoo ka jenne bara, alladhii yasifu lislaam walaa ya'malu bihi jenne bara. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, munaafiqummaan tun bakka lamatti qoodamtii, obboleeyyan kiyya: nifaaqul akbarii fi nifaaqul asghar. Nifaaqul akbariin ulamaa'iin islaamaa rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a irratti walii galanii jiran, yoo namni tanaan dhufe kafree jira, diina islaamaatirraa bahee jira. Ani ta'aniin ammaan tana haasa'uu fedhu nifaaqul amal yookaanuu nifaaqul asghar, nifaaqa hojii, isii tanarraa hin dubbachuu fedhaa. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaan isiniin ja'a. Nifaaqul amalii tana Rasuulli keenya sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam hadiisa lamaani ibsan. Hadiisa lameen kana guutuu isii arraan tana haasawuun hin taatu. Tokkuma qofaan isinii hima. Hadiisni lachuutuu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, muttafaqun alayhi. Ka duraa Abii Hureyra irraa dhufe radiyallaahu anhu, qaal qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam: aayatul munaafiqi thalath, idhaa haddatha kadhaba, wa idhaa wa'ada akhlafa, wa idhaa atumina khaana jetti. Riwaayaan taanis muttafaqun alayhi isiniin hin jenne, Abdillaahi ibni Amr irraa hi dhufte radiyallaahu anhuma: arba'un man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisaa jetti. Achi keessaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, wa idhaa aahada ghadara, wa idhaa khaasama fajara ta jettu tana jechu. Walaa hawla walaa quwwata illaa billaahil aliyyul aziimin isinin ja'a. Yoo qaama gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffattan, waa shaniin isinii hime. Ani amma taniin isin wajji laaluu fadhu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, sadeenuma duraa saniin isinin ja'a. Ta duraa mallattoon nama munaafiqaa maal jenne, jaalowwan kiyya ka islaamaa? Idhaa haddatha kadhaba, yeroo haasawu, yeroo dubbatu ni kijibaa. Sifti munaafiqaa ta duraa tanaan isinin ja'a. Inna alladhiina yaftaruuna ala Allaahi alkadhiba laa yuflihuun, isaanowwan Allaaha irratti kijiba uuman hin milkaawanii jee, fi dunyaa wa fil aakhira hin milkaawaniin isinin jaa. Allaahaan keenya jalla jalaalu yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaaha wa kuunuu ma'a saadiqiin nuun jee. Yaa isaanowwan Allaahatti amantan, ittaqullaah, Allaha keessan eeggadhaa, wakuunuu, tahaa, ma'a saadiqiin, isaan dhugaa dubbatu waliin tahaa je'eetiti qur'aana isaa bareedaa keessatti nu ajaje. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, nan deeggartanii? Rakkoon addunyaa tun kijiba akka taate nan deeggartanii? Rakkoon guddoon addunyaan tun qabdu kijibaan isiniin ja'a. Dura taa'aan biyyaa ormatti kijiba. Orminis dura taa'atti kijiban. Barattoonni aalima isaanii kijiban. Aalimni hamaan gariitis barattoota isatti kijibaan siin ja'a. Haati intala isitti kijibdi. Intalti haadha isitti kijibdi. Abbaan mucaa isatti kijiba. Mucaan abbaa isatti kijiba. Jaartiin jaarsatti kijibdi. Jaarsiniis jaartii isatti kijiba. Yoo jiruu namaa laaltan, jaalowwan kiyya ka islaamaa, dubbii keessattis hujii keessattis yeroo kabaatillee irra hedduun keenya kijiba kijiba keessa jiraachuu jirraan isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroon akkana jiru waan nagatiivii isiniif haasa'uudhaaf ani hin dhufneen sin jaa. Garuu dhukkubni kanaa tutuutu jira, furmaata isaatis qur'aanaa fi hadiisa qulqulluu ta'erra waliin laallee, anaa fi isin yeroo dubbannus, yeroo hojjannus, yeroo kophaa jiraannus akkamitti nama dhugaa taanaa tajattu irratti deemtii jechu. Anaa fi isinii fi muslima cufaatu warra dhugaa sanirraa Rabbi nu haa godhuun isinin jaa. Dhugaa dubbatuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, karaa jannataa akka nama geessu ni beeytanii, obboleeyyan kiyya? Fil muttafaqi alayhi min hadiisi ibni mas'uudin radiyallahu anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallama qaal: inna sidqa yahdii ila albir wa inna albir yahdii ila aljanna je. Dhugaa dubbatuun gara gaariiti nama qaceelchitii je. Gaarii dubbatuun ammoo gara jannataati nama qaceelchitii. Wa inna arrajula la yasduqu hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqa. Riwaayaan taan wa yataharra sidqa jetti. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, gurbaan takka dhugaa dubbatu waa hin dhiisu. Riwaayaan taan dhugaa barbaaduu waa hin dhiisu. Allah biratti jalla jalaalu gurbaan kun nama dhugaati ja'amee hanga galmeeffamuttii je. وإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار. جي kijibuun ammoo, jaalowwan kiyya ka islaamaa, gama cubbuu, gama maaseetaa, gama diliiti nama qajeelchiti. Diliin immoo gama ibiddaati nama qajeelchiti. Gurbaan tokko kijibuu hin dhiisu, kijiba barbaaduu hin dhiisu, hamma Allah biratti jalla jalaalu gurbaan kun nama kijibaa ja'amee hamma galmeeffamuttu. Imaamu Nawawiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasiya hadiisa bareedaa kana yeroo ibsu, Allah biratti hamma galmeeffamuu hin jenne, ka dhugaa dubbatuu fi ka kijiba dubbatuu wanni ammaan tana galmeeffamnu hin jiru. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yoo hogguu nama dhugaa dubbatu taate, hawaasni addunyaan guutuun atiin kun nama dhugaa tahuudha Allahan jalla jalaalu hawaasa keessa sii facaasaa. Rabbiin tana nu cufaafuu nu haa facaasuun sin jaa. Yoo ammoo hogguu nama kijibaa dubbatu, kijiba mu barbaadu yoo taane, Allahan jalla jalaalu ajaa teenya hawaasa keenya keessatti facaasaan isinin jaa. Ammaas Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wasallam waan nuti kijiba hin seene kijiba akka tahe nuuf ibsaniin sin jaa. كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه بسند حسن رحمة الله عليهما رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن عامر رضي الله عنهما قال: جاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيتنا وأنا صبي صغير، فذهبت ألعب، فقالت لي أمي: يا عبد الله، تعال أعطيك. عبد الله ابن عامر كن إسافي أبانو صحاباتي رضي الله عنهما. Gaafa tokko Rasuulli keenya صلى الله عليه وآله وسلم mana keenya dhufee jee, haalaan aniin kun mucaa xiqqashaa turen. فذهبت nin seenee, ألعب taphachuttiin seenee je. فقالت لي أمي ayyoon tiyya naani jettee: يا عبد الله، يا عبد الله، تعال kootu، أعطيك siifin kannaa jettin. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما أردت أن تعطيه؟ Maal feetee ati isaaf kannuu je'eetiti ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم isii gaafate. Maqaan isii Leylaa jaamti, obboleeyyan kiyya. رضي الله عنها قالت: أردت أن أعطيه تمرا, aniin tun timiraan gurbaa kiyya kanaaf kannuu fadhee jennaani. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أما إنك لو لم تفعلي لكتبت عليك كذبة. Odoo atiin tun waan jette san hojjechuu baatte, kijibattii takkaatu sitti galmeeffamaa je'in. Na dhageessanii, obboleeyyan kiyya islaamaa? Nuti arraan tana ijoollee teenyaan yeroo booyan, yoo isaan sossobuu dadhabne, maal jennaan? Karmeellaan sii bitaati usii jettan. Garuu karmeellaa san bitteefi ee boru yeroo sitti kijibe, yaa miskiina, natti kijibee jette, ka kijiba isa barsiise atii bar, obboleesso. Ee ayyoon tee mana ni jirtii ja'anii yeroo geelonni ummaa teetii mana dhufan, ummaan tee mana hin jirtuu ja'iinii siin jetti. Yaa obboleetiiti, ati hin jirtu jetti. Yaa ummaa tiyya, maal godhu jirra? Kijiba barsiisu jirraa bar ijoollee teenya. Oduu nuti himumaa takka nutti wayi fakkaatti tun. Ammaan tan abbaan odoo mana jiru mana hin jiru ja'ii ja'an, gurbaa kijiba barsiisu jirta. Boru yeroo si kijibe, na kijibda, yaa miskiina, balaa diina islaamaa ka hin beeyne atiitu yeroo duraatiin kijiba isa barsiisee bar. Tanaafin siin jee bar, jaalowwan kiyya ka islaamaa, addunyaa tuni rakkoon teenya guddoon dhukkuba kanaan isinin jaa. Dhugaa dubbatuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, Allaamatu Ibnul Qayyim طيب الله ثراه ورحمه الله وأكرمه, sayfii Allaha jalla jalaalu tajachii tana keessatti taatee je, dhugaa fi baaxilli yoo wari dhufe, والله الذي لا إله غيره, hamma fedhe haa turuun sin jaa, dhugaan ni injifattiin sin jaa. Hamma fedhe sunnaa Rabbii ta hin jijjiiramne, namni tokko dhugaa qabatee yoo lafaa ka'e, ni miidhamta, shakkiin keessa hin jiru. Ni arrabsamtaa, shakkiin keessa hin jiru. Ati bira dabartee warra keetiin miidhama. Wallaahi gammadiin sin jaa, atii fi namni akka keetii akka injifattaniin isinin jaa. Odoon isinitti hin dheereessine, guyyaa biraatiin waa'ee kijibaa muhaadaraa takka nuu qopheessaan isinin jaa. Du'aa'ii waliif haa goonu. Talammadaa وإذا وعد reefkaa jiraa miti أخلف. Yeroo baay'ilama namaa seenu ni diigaa. Namni sifaa munaafiqaa qabu, والعياذ بالله, yoo baay'ilama seene ni diigaan sin jaa. Bakka akkanatti sa'a 4tti wal haa qunnamnu yoo sin jee, ni kijiba. Garuu jaalowwan kiyya ka islaamaa, nama beellama isin wajji qabu cufaatu yeroo baay'ilama keessan isinirraa diigan dheeyxanii, isin sifaa munaafiqaa qabdanii jettanii akkanarraa hin jarjarre. Waan tana bareedduu takkaan isin himaa, tana qarrinfoo teessaniin naa qabadha. Wanni nin ani isinii kannu kiisha kiyya irraa miti beete. An miskiina, beekumsa waan takka hin qabuun sin ja'a. Haafiz Ibnu Rajabul Hanbaliitu, rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, kitaaba isaa mi'aawaa akka bishaan qabbanaawaa keessatti, Jaami'ul Uluumi wal Hikam, achi keessatti je, baay'lama balleessuun kun gosa lamaa je. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, baay'lama balleessuun gosa lama irratti deemti. Ta duraa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, nama takkaa waliin baay'lama walii seentan, bakka akkana sa'aa 4tti wal haa agarruu jettan. Gurbaan baay'lama walii qabattan kun bakka san sa'aa 4tti isinii dhufu niyyaa hin qabu, obboleeyyan kiyya. Garuu afaani sa'aa 4tti wal haa qunnamnuu isiniin jedhe. Kun irra hamaa baay'lamaatii jedhe. Maaliif? Takka dhufuu niyyaan qabu akkam si kijiba siif hin dhufu jechuun isaa baay'lama diige, kijiba. Kun irra hamaa baay'lama balleessuutu jedhe. Ta lammadaa ammoo, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, gurbaan kun bakka akkanaa sa'aa 4tti wal haa agarru ka jettaniin isiniif hin dhufa, niyyaa dhugaati isiniif hin dhufa, siif hin dhufa, obboleesso. Garuu haajaa tee daran jabduu takkaatu itti bahee baay'lama san sirraa hafe. Yoo akkas taate diliin isinirra hin jirtuu je'e. Hadiisa tokko ragaa godhate. Hadiisa kana amaanaadhaafis isiniifin hima. Hadiisa kana rahmata Rabbiitiin yeroon qoru hadiisni kun da'iifa. Wal hadiisu rawaahu al-imaamu Abu Daawud fi sunanii wa Tirmidhiyu fil jaami, rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Abu Nu'umaanii fi Abul Waqqaasiitu keessa jira. Wahumaa majhuulaani, isaan lamaan kun wallaalamoota. Wada'afahu allaamatul Albaaniyyu fi da'iifil jaami وفي سلسلة الديفة، رحمة الله عليه رحمة واسعة، من حديث زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا وعد الرجل أخاه ومن نيته أن يفي، أي أن يفي الوعد ججو. Gurbaan tokko obboleessa isaatiif yoo baay'ilama seene, niyyaa isaatirraa baay'ilama san isaaf guutuu niyyaa seeneef, walam yafi, inni ammoo baay'ilama san isiniif hin guunne, walam yajii ilmii'aad, bakka qaaxaroo san isiniif hin dhufne, obboleen, falaa ithma alayhi, diriin isarra hin jirtu. Bakka akkanatti wal haa agarru jetteeti, obboleesso, ummaan teessirraa dhukkubsattee haakima geesteen baay'ilama sa'a 4 irra ummaan jabduu wallaa jabduu miti, garuu inni isiniif hin guuta jeemoo kam fakkeenyaani dubbiin iftiidha. Yoo akkana taate diliin isin irratti hin jirtuun isinin ja'ati. Tahafte san jilsatul istiraahaa booda wajji laallaan isinin ja'a. Rabbiin dhukkuba munaafiqaa guddaa fi xiqqarraahuu Rabbiin nu haa baraaru. Dhukkuba munaafiqaa guddaa fi xiqqarraahuu Rabbiin nu haa baraaru. Hammeenya qalbii teenyaatirraa Rabbiin nu haa tiisu. Dhukkuba qalbii, dhukkuba qaamaatii fi dhukkuba aayiliitirraahuu Rabbiin nu haa tiisu. Anis kanin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbiin nu haa godhu. Khaatimaa teenya Rabbiin nu haa tolchu. Ustaada keenya, sheeka keenya Saadallaa ka du'e, Rabbiin rahmata isaaf haa godhu. Qabrii isaa caffee caffee jannataa isaaf haa godhu. Galmee isaa illiyyiinitti isaaf haa galmeessu. Kitaaba isaa warra mirgaan fudhatu Rabbi isaa haa godhu. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبد الله ونبيه الأمين. Obboleeyyan kiyya ka Islaama, ta sadaffaa tanuu hafte maali waliin jenne? Wa idha atumina khaana. Sifti sadeeffaa ta munaafiqummaa yoo amanamellee ni ganaan isiniin ja'a. Umrii tiyya zamana akkanaa agaree hin beekun isiniin ja'a bar. Ilmi namaa cufaatu Rabbiin keessan jalla jalaalu Rabbii rahmata ka godheef malee ganaa ka taheen isiniin ja'a. Kaafirri kaafiraan isiniin ja'a, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, hattaa ummati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isaanilleen gantuu taate yoonin siin jee akkam jetta? Anarraan dhageessuun siin jee bar. Waqaala ta'aalaa dhikru: yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa takhuunu Allaha warrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum ta'lamuun jee bar. Yaa isaanowwan Allahatti amantan, laa takhuunu Allah, Allah kana hin ganinaa, warrasuula, rasuula isaatillee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hin ganinaa, watakhunuu amaanaatikum, amaanaa teessanillee hin ganinaa, wa antum ta'lamuun, haala isin beeytaniinii jee. Obboleeyyan kiyya ka Islaama, namni tokko isin keessaa ka'ee, hayyaa Hakiim Hassan, namni Allah jalla jalaalu ni ganaahi yoo naan jee hoo? Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ganaa hiyoo naan jee, wa rabbil ka'aba ni ganaan siin jaa obboleeso. Ka guyyaa Noovembar keessa bi abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akkasitti illaa rasuulallah jannee fi ka baaneef san ni gannaaniin sin jaa. Abdillaahi ibni Abbaas radiyallahu anhumaa aayata bareedduu tana yeroo ibsu, Allah ganuun maal jechuudha jennaan, faraa'idoowwan isaa, fardoolee isaa lakkisuun Allah gantee jirta. Rasuula Rabbii ammoo sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitarki sunnatihi, karaa isaa lakkisuun gantee jirta, wa ma'siyatihi, isa diduun gantee jirtaan sin jaabar obboleeso. Namni Allah gane jalla jalaalu, Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wasallam gane, anaa fi ati nun ganu. Salaata salaati maa yisalliish, soommana waajibaa Ramadaana soommani maa yasuum obboleeso. Hin hatinaa Allah hajje, yoo hatte Allah gantee jirtaan sin jaabar obboleeso. Akkana jee Abdillah ibn Abbas, fardoolee isaa lakkisuun Allah ganuudha. Hoggu meeqa Allah ganneen isin hin jaabar. Nas'alullah assalaamata wal aafiya. Allahan jalla jalaalu, innaa aradna al amaanata ala samaawaati wal ard wal jibaal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. جيبر أماناتنا سموان الرفين جي، dachi irra finnee, gaarootiin na finnee sodaatan. Obboleeyyan kiyya, amaanaa tana hin baadhannuu ja'aniiti, wa ashfaqna minhaa, ni sodaatan amaanaa baadhachuu. Anaa fi ati ni amannaa mi obboleessoo muslimaa mi? Anaa fi ati Rabbiin mu'mina dhugaa nu haa godhu. Wanni cufaatu Allah qulqulleessitii bar, walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum jee malee, yeroo irra fidu saniin baanaa bar. Isaan hin baadhannu ja'an, ilma namaatiif baadhatee, innahu, inni kun jee bar, ilmi namaa kun kaana tahee jira, zaluuman, haalaan miidhaa tahee jira, jahuula, haalaan wallaalaa tahee. Maaliif? Booddee isaa waan hin beekneefi. Insaaniin anaa fi ati insaanirraa bar obboleeyyan kiyya ka islaama, anaa fi isiniitu amaanaa tana baadhate. Jaartii tee waliin raftee biiroo keessa yoo dheeyte akka godhatun agarre, karee intala wajji akkas tahee, akkana tahee, akkana je'ee, amaanaa gantee jirtaan siin jaabar obboleessa yoo akkas jette. Bakka takka ati haqan godhattu. Ammaan tana mee ilaali, saahiba saahiba, fira firaan saddeeti qaraatii dhaabe ka digirii qabu odoo jiruuti fira isaa naq, amaanaa san ganee jira. Qur'aana hifzii hin qabdu, namni haafizul qur'aanin salfii dura salaatu jira. Yaa fasluuk, ati eenyu qur'aana qabattee seentee salaatu taraawii kana masa gana? Yoo koomiteen tana isinii hayyamte, koomitee fi atuu gantuudhaan sin jaabar. Waan na gootanii laala'an takkee ilma namaa dhugaa dubbachuurraa mormi kiyya haa muramuun sin jaa. Sodaaf usu kitaaba Rabbii moo gantuudhaan sin jaa. Maal jechuudha akkanni? Waan ati baadhachuu hin dandeenye godhuun obboleesso amaanaa godhuudha. Takkaan isinii jaa, isin cufaatu akkanatti nama Rabbiin rahmata godheef malee, wallaahi alladhii laa ilaaha gayru, kakuu tana rahmata Rabbiiti nin beekaanii waan nin kakadheef waan hin ja'uuf, bifadlillaahi jalla jalaalu nin beeka. Nama dura dhaabbatteeti wal hadiisu rawaahu Abu Daawud jettee hadiisaama Imaamul Albaaniin xayyaba Allaahu zaraa amaanaa gantee jirtaa je. Maaliif jennaanini, hadiisa isaa darajaa isaa hasani moo sahiha namatti hin himne. Takkaan isinii jaalal jaalowwan kiyya ka islaamaa, Ramadaan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa aakhiruhu itqun minan naariin isiniin jeemi. Amma eenyuutu hadiisa kana odeessee isiniif hin himne? Hadiisni isaa munkarul hadiis akkanaan sin jedhe. Hadiisi kun jibbama, haasawuu hin qabdu, yoo haasoyte tawbaa irraa deebi'uu qabdu. Eenyuutu keessa jira jechuu qofa nan qabdaate. Wanni ati qabdu garuu ilmii hadiisaa yoo hin qabaanne akkamitti akkamitti jetta gaa? Eenyu keessa jira? Aliyyu ibnu Yaziid ibni Judu'aanii keessa jira, munkarul hadiis obboleesso. Salmaan il-Faaris irraa dhufe radiyallahu an. Imaamul Bayhaqiitu Shu'abul Iimaan keessatti fidee, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Nam meeqaan sin jaabar jaalowwan kiyya ka islaamaa, amaanaa yoo namni isinitti kannate dheeysaan isiniin jaa. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, koomitee masgiidaa ta'e dheeysi, wallaahi alladhii laa ilaaha gayru, koomiteen na dura jirtiimi khuxubaa fi salaata isin salaachisuu narraa fuudhaan jeenan hin fadhuu, amaanaan natti heddummaattee jirtii jennaan isaanii dide malee hin fadhuun sin jaabar. As dhaabbadhee haasa'u amaanaadha obboleesso. Amaanaa san keessa taarika ajaa'ibaa takkaan isinii hima, qalbii teetiin na dhaggeeffadhuun sin jaabar. Imaam Abul Hasan Aliy ibnu Abdillaahi al-Madiiniy rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, hada xabiibun amiirul mu'miniin fil hadiithiin sin jaa. Sheeka barattoota isaa tokko siimu Imaamu Ahmad ibn Hanbaliin sin jaa rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ali ibn al-Madiniitu adeesse. Abbaan isaa muhaddisa hadiisaa beekamaa guddaadhaan isin hin jaa. Garuu laafaadha yoon sin jee ilma bira dhufanii abbaa gaafatan jaalowwan kiyya islaamaa. Yaa Ali, abbaa keetiin maal jettaa jaaniin. Abbaa keetiin maal jettaa jennaanini nama biraa gaafadhaa jeen annan gaafatinaati. Yeroo kana laa atuma si gaafannaa jennaan abbaan kiyya laafaadhaati hadiisa irratti hin qareenaa jeen. Allahu akbar hin jettani. Abbaa keetii irratti ragaa ni baata. Suuratu Nisaa lakkoofsa 135. Lubbuu teessan irratti ragaa baha nuun jee bar nama biraa dhiisi. Arraan tana ammoo maal godhu jirra jaalowwan kiyya islaamaa. Ajaa teessan ni baasa yoo gantuu taatan narraa qabadhaa tana wallaahi gabarran isaa fuulduratti rabbiin addunyaa fi akhirattuu rabbiin nun qaanyeessin gaafa duraa tokko hin yaadattanii jaalawwan kiyya ka islaamaa shamarran biyya arabaa jirtu rabbii isaan bakka jiranitti rabbii isaan haa tiisu ummi abdillaahii fi abii abdillaah tokko dhufee bar intarneetin daag remember that ni yaadata jara san ni jiranii ammaan tan Ni jirani jarri san. Ee maqaa bar islaama niqaaba godhattee obboleeyyan kiyya. Ee akkasitti viidiyoo isaanii nam miliyoona meeqaatu laala yuutuubii fi feesbuukii irratti. Hattaa ruqyaa namaa goona ja'anii cufa sosso'an. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa yeroon oduu takka irratti faa agaree maal jetti ni beektaa? Paawondii 300,000 maallaqa namaa nyaatan. Yoo maallaqa xiqqoo 1000 taate si sattaranii beektaa toobadhu sin jee. Yoo maallaqi guddaa ta'e ammoo ajaa ta'e musaarubboo keessa dhageessa. Jara san saaxil baase moo hin baasne? Hadiisa tanaanin khuxbaa tiyya nurraa dhaabaan isiniin ja'a. Hadiisa ajaa'ibaa wanni diina keessanirraa dhabdan amaanaa dhabdanii nuun jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadiisu rawaahu al-haafid ad-diyaa al-maqdisiyyu fi al-mukhtaar wal kharaa'ixiyyu fi makaarim al-akhlaaq wa tamaamu ar-raazii في الفوائد بسند حسن لغيره رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخره الصلاة وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دري وني دينك سنرى أبدا أمانة داجي maayyii wanni diina keessanirraa dhabdan ammoo salaataa je namni masgiida kana warri salaataa hanganuma qofaa obboleeyyan kiyya islaama warri arraan tana dhufe jum'ata hogguu dhufu ganda biraati bar hangana wanni dura diina keessanirraa dhabdan amaanaa dhabdanii booddee isaa ka dhabdan ammoo salaataa je yeroo hadiisa bareedduu tana imaam abuu muhammad thaabit ibnu aslam albunaanii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a qad yakuunu rajulu yusallii wa yasuumu je wa idha atumina alaa amaanatin lam yu'addiihaa jee bar gurbaan tokko dhugatti tahuu mala ka salaatu ka soommanu tahuu mala yeroo amaanaa takkatti amaname ammoo amaanaa san hin geessuu je salaata shanan salaata sunnaa waliin salaata soommana isniina kamisa 13 14 15 jahan shuwwaalaa sagalan dhulhijjaa salaatu soommanuu malaa obboleeyyan kiyya yeroo amaanaa maallaqa kana abaluun naa geessi jette wallaahi alladhii laa ilaaha gayru ni ganaa yoonin siin jee akkam jette gantuu taaneen isiniin jaa amaanaa yoo baadhachuu dandeesse qofa yoo if beeyte qofa akka nabi yuusuf alayhi salaam jee bar ija'alni alaa maal jeen inni hafiidun aliim jeen moo kam yoo akkasitti amaanaa baadhachuu kee dandeesse yeroo san dura bee yaa rabbi na gargaari jee wallaahi rabbiin si gargaaraa yoo amaanaa tana akka rabbiin fadhutti akka rasuulli fadhutti salawaatullaahi wasalaamu alayhi yoo tiisattan isin allah birattis rasuula birattis sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'mintoota birattis amanamoota ja'amtanii rabbiin anaa fi isiniif muslima cufaatu amanamoota namaa rabbi nu haa godhu اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واعمل الاسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا واليك نلجا فلا تردنا خائبين اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم ايدهم بتأييدك اللهم كلهم أونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم آمنين اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أغلل عددهم اللهم فل هدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.